Kalaas akka bara hunda na bira fidee deemi hangaan hin finne isin mul'attu haala bira taa'e. Duba halliin akkamiree akkamitti mul'atti akkamitti barbaadu jirta ree eessa barbaadde eegasiifo? Ijoolleen akka irra cufatee jira. Takka hafisuma san keessa yaa miree kalaas eeganii fi hafisaa biran keessa mul'achni keessa. Si biraa si fidu hafisaa biraa. Godha ijoolleen Hamzaa fi Hubiin xixiqqoodha. Na bira fidii hangaan fi na bira fidii sila akka yaada kiyyatti. Isii deemee akka barbaaduuf hin jiru. Micoon taan madarasa dheeyti taan immoo ni'uu if beeyti akka ijoollee taaniitti miti. Ijoolleen xixiqqoon isaan malameeni taa beeloftus obsuu hin Ilillee dandeenye. milkaa'ee fi booda ammoo erga Faatiyaan mana isii gattee mana isiitirraa baate. Bahaaris silaa iyyuu ilillii fuudhe Faatiya irratti ilillii fuudhe ililli Faatiya Faatiyama ilillii jibbitu san ilillima Faatiyatti dhaadattu san Bahaaruyyuu fuudhe ililli irratti Faatiya irratti jechuudha. Hayyee haa fuudhu erga fuudhe maaliif mana isii fida? Maaliif mana isii fida? Mana keetti fidaa mana keetti galchaa maaliif jedhaan? Ilillilleen isaa tokko erga jaalatee fuudhee naa taate jedhee fuudhee ilillilleen Faatiyalleen isaa tokkuma. Ilillii Faatiyalleen isaaf tokkuma erga jaalate garuu mana Faatiyaatitti ilillii hin fida maaf jedha? Yaada akkanaa maaf kaasa? Osoo immoo nuti nabseen jirru osoo immoo nuti viidiyoo isaan gallakkisan ijji nu agartu innis jechuudha Baharillee asumaan caqasadhu odoo nu ijji keenna si agartu osoo Faatiyaa haadha ilmaan keessaa baastee gadi darbitee ililli makaleessa Ni Faatiyaatti dhageessati. dhalattu san osoo wal seensisuuf Hanga yaaddu baar osoo nu jirru mana yoo keessa si nu deebisee haadha dhabamsiiste ilmaan malee ilmaan keessa si deebisu ilillii mana kan hojii Faatiyaatti booda hin abadaan hin yaadin galchitu haa akka taa'u yaada kiyyaatti jechuudha sannaan. abadaan hin galchitu. Nuti Faatiyaa arrallee borullee duuba si jirra hin jaalannaa hin kabajna dubartii kabaja qabdu ati yoo fuutellee gara biraatti deemtee si osoo wajjin jiraachuu malee mana Faatiyaa fiduu maftii tokko hin qabdu seerumti achi fidi siin jedhuyyuu hin jiru jechuudha. Innaa silaayyuu ililliin erga Faatiyaas manaa ariitanii jettanii kaleessa viidiyoo daawwadhe ililliin sun diqqoo hedduu na ajaa'ibde dhugaa dubbachuuf jechuudha. Maal jettiin baay'ee dawwalte ijoollee na bira fidii jetteen. Sababbiin isaa Faatiyaayyuu jaarsarraa fudhatte ijoollee fudhachuu yaaddeet immoo maaliin yaadnisi? Horii abbaan gaafa cabse ormi ija balleessaa jedhe Oromoo yoo mammaaku. Inni isatu Faatiyaa gad xiqqeessa waan ta'eef isiin maal haa gootu ree? Kan Faatiyaa dhiirsarraa fudhatterra daa'ima isaaniillee daa'ima ijoollee hundaa natti fidii jette. Garuu Bahaaraan wanta sii dhaamu tokko. Kaleessa Faatiyaa wajjin gaddallee gammachuullee jaalalallee waliin dabarsitanii har'a ilmaan walirraa argattan. Amma garuu haadha ilmaan keetii haadha ilmaan afurii kana gadi darbitee isii kaleessa miidiyaarraa na fuudhi jettee iyyitee maqaa keetiin si daldalaa turte yoo fuutee har'a Faatiyaa mana gadi baastu hedduu natti dhagahame dhugaa jechuudha. Fuudhi jaalalli fala gooftati fuudhi erga jaalatte ergasiin si jaalatte garuu immoo Faatiyaa mana isii keessaa baasu maftii hin qabdu. Mana isii keessaa baaftee ilillii tolseessisu maftii hin qabdu. Mee atuyyuu maaltu sitti dhagahama? Nu baay'ee si jaalannaa baay'ee si kabajna. Garuu yoo Faatiyaan ilmaan isii keessatti Bahaariin viidiyoo kana share godhaa Bahaariin biraan ga'a. Bahaaratillee dhageeffadhu. Yoo dhugaa ilmaan kan kee jaalatte ilmaan jalqabaas Faatiyaa argite malee ilmaan kee hin argine erga Faatiyaa argite ilmaan kee argite. Yoo dhugaan jechuudha dhugaa yoo Faatiyaa. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Yoo dhugaan Faatiyaa jaalatte jechuudha. Isiin ijoollee ofii keessatti deebitee ijoollee ofii wajjin haa jiraattu kan mana ofii keessatti ati immoo ilillii manuma biraa kireessii fi manuma biraatti jiraachisi isaan lamaanuu kophaa kophaatti jechuudha. Ani dhugaa hedduu natti dhagahame Faatiyaan mana isii keessaa mana isii gattee mana isii keessaa bahu dhugaa dubbachuuf hedduu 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 gaddee hedduu natti dhagahame. Maaliif isiin tun kaleessa nama isitti dhaadataa ture tokko nama isii xiqqeessaa ture tokko nama mana isii keessa taa'ee isii akkanatti xiqqeessaa ture tokko yoo akkanatti morka nama xilaata isii saniif morka guuttu dhugaa hedduu namatti dhagahama. Bahaar Faatiyaa irra wanta dhabdee hin jirtu. Faatiyaan nama bareedduu nama kabaja qabu kana waan ta'eef hundumaafiyyuu waan ofii keetii jaalatte waan ta'eef waan ofii keetii jaalatte nuti wanni goonu tokko hin jirru. Garuu Faatiyaan mana isiititti haa deebitu. Ati intala kaanillee garuma biraatitti jiraachisi. Faatiyaallee mana ofii keessatti haa jiraattu. Ilmaan ofii keessatti jettee ilmaan ofii haa guddifattu. Intalli kaleessa Faatiyaa humna ofiitti mana isii keessa teettee akkasitti itti dhaadattee xiqqeessitu tun boru ilmaan isiitiif illee hin taatu sitti maali. Ilmaan isiitti illee hin taatu. Sii gala? Bahari wanna siin jedhu kanumaa wanna siin jedhu tokko hin qabu. Atuyyuu waan nama guddaa osoo siin jennu osoo hayyuu siin jennu kaleessa hayaatiyyuu kadhattee hayaatiyyuu fuula rabbii deemte maaltu sitti dhagahame har'a fuudhitii kana fiddee otoo yaaddu jechuudha. Maaltu sitti tole? Osoo hayaatinuu waggaa tokko hin guutin maaltu sitti dhagayame? Gammachuu maaltu sitti toleeyyu? Maaltu dassi jedhe? Maal gammaddee gammachuu maaltu jiraayyu? Har'a ilillii fuuta. Dhugaa Bahaar jechuun an nama akkanaan seene an nama beekaa wayii se'e dhugaa rubbii an miidiyaa kanarratti yoo ilaalu yeroo hunda baay'een jaaladha baay'ee takataattala garuu yoo inni immoo yaada dadhabaa akkanaa ilma namaa hin yaadne kana yoo yaadu yoo waan dadhabaa akkanaa kana dalagu Wallah ani hedduu natti dhagahama. An onna biraa waan siin jedhu tokko illee hin qabu. Garuu Faatiyaa irraa gadi bu'i. Namittii fuutellee mana Faatiyaa hin galchin. Faatiyaa ijoollee isiititti haa deebitu. Ijoollee isii waliin haa jiraattu umrii dheeraa jechuudha. Ati akkuma ilillii kee wajjin gara barbaadde deemu maftii qabda. Garuu Faatiyaa immoo ijoollee isii keessatti deebisi. Mana isiititti ilillii hin fidin. Ijoollee ilillillee immoo ijoollee Faatiyaallee ilillii bira hin fidin. Ililliin mulumaayyuu ka dhirsa fudhatterra ijoolleellee natti fide. Maal irraa qabdi ijoollee natti fide jetti. Maal irraa qabdi? Ijoollee Faatiyaatirraa maal qabdi? Isitu wajjin dhale? Isitu iyyuu guddise? Maaltu isii galchee ijoollee natti fide jettiin hoo? Wajjin dhalte isiin? Yoo barbaadde dhaltee ijoollee isii haa akka barbaadde gootu malee ijoollee Faatiyaa irraa maftii maal takka hin qabdu. Ijoollee ilillii immoo ijoollee Faatiyaa ilillii biratti argine nullee akka hin nullee isin dhiisnu. Faatiyaaf sagalee taane siwuuyyuu akka Yaman san keessa waan tokko taatu si goona malee nuti Faatiyaa irratti sitti hin callisnu. Garuu duraan baay'ee si jaalanna akkuma Faatiyaa jaalannu si jaalanna amma garuu ofii keetii likkii tarte sitti himeen jira aniyyuu jechuu gara tokkoon. Dhugaa rabbi jechuudha. Hedduu namatti dhaga'ama. Faatiyaa rabbiif jedhiiti ijoollee kee keessatti deebi'i. Ilillii sodaattee mana kee keessaa hin bayini innuyyuu hin fidu si aarsufi akka ati ijoollee kee keessa hin taaneef si godhuuf innuu jecha akkanaa kana sirratti dalaga malee atillee Faatiyaa dhaamsa sii qabu ijoollee kee keessatti deebi'iti ijoollee kee wajjin jiraadhu maatii kee wajjin jiraadhu ijoollee tee wajjin ijoollee tee guddifadhuuti jiraadhu nuti si duuba jirraa yoomiyyuu jechuudha. Enna ijoollee keetitti deebi'ii siin jedhaan dhaamsa asumaan sii qaba. Enna assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakaatu.